أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، فيا أيها المستمع الأكارم، أيها الرؤساء والمشايخ والدعاة، أحييكم بتحية الإسلام، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo ittaanaa pirezidaantii Majlisa Oromiyaa, dursaa ittaanaa Sheekh Muhammad Nuur Ahmad, obboleessa keenya Munashida Daa'ii Injinar Abdurrahmaan Hussein, hundeessaa Baankii Hijiraa fi daa'ii beekamaa, Sheekh Jamaal Ahmad, walitti qabaa Majlisa Godina Harargee Lixaa, Sheekh Ahmad Sheekh Muhammad, hoggantoota Majlisaa magaalaa Ciroo fi ulamoota keenya hunda caalaa, mushurraa guyyaa hadhaa kan taatan eebbifamtoota madrasaa Markazul Furqaan, maatii haafizoota fi jaallattoota isaanii asitti argamtan, obboleessa keenya nama umuriin xiqqaa hojiidhaan guddaa, Ustaaz Khadiir, walumaa galattuu baga Rabbi guyyaa hadhaatiin nu gahee. Kaawunsiliin dargaggoo godinaatis, warri sagantaa kana bareechitanii ittiin waamtan, irra deebi'uudhaan salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ani har'a waanin takkaan agarreen argee keessi koo miira lama jira. Miirri tokko akkan of gaafadhu na godhe. Ani eessan jiraa? ماذا قدمت للإسلام? Islaamummaa kana amaanaa Rabbi nutti kennee, amaanaan kun amaanaa tabbi, lafti, samiin, dachiin, dhakaa, mukti dadhabee فأشفقن منها وحملها الإنسان, nuti immoo baadhannee amaanaa islaamummaa kana akkamittiin geggeessaa jira? Ammaaliin islaamaaf, muslimaaf, biyya kanaaf godhe jedhee akkan of gaafadhuuf sagantaan har'aadhaa, waltajjiin har'aa gaaffii kana natti uume du. Namni Qur'aana qara'ee, qara'uu qofaa miti, qaraasisee, qaraasisuu qofaa miti, haffasiisee, murna xiqqaa miti, dhiiraa fi dubartii nama 600 faa umurii amma irra jiru kanarratti akka Ustaaz Khadiir hojii kana fakkaatu hojjeteet ammoo of tuffataa hirrinuma keenyaa hojii jedha. Reefu hoggaa haasa'u jechuudha. Rabbi sirraa haa qeebalu. Ustaaz Kadir, waa ikhlaasa wayinii qabdaa, biyya kanas eebbisii, itti hin rifatini, nulleen nu eebbisi. Du'aa irraa fudhadhaa. Nama hedduutu qara'ee jira. Tartiibatti godhanii ofii bu'uura ka'anii hifzi sanuu ijoollee digirii hoggansa godhanii hamma inni hoggansa ga'utti, Ustaaz Ahmad Reefu majlisa magaalaa Ciroo kan hogganaa jiru nu wajjin markaza kanarraa hin bahee jedhe, akkanaa mire? Baarakallahu lak, Rabbi sirraa haa jaallatu. Ati itti jirta, abshir, Rabbi si hojji jira. Nuti hoo maalitti jirra? Anoo Maalittiin jira isa jedhuuf abbaan qabeenyaa guutuu duniyaarra jiru keessaa'u magaalaa Ciroorra jiru godina kana keessa jiru anoo qur'aana kanaaf oolmaa maaliin oole Sheekh Muhammad Nuur reefu idaan nurra jiraa jedhan dhuga idaati isinirra jira tokko tokkoo keessanirra. Kana moo kanaa miti. Ani markaza ijoolleen itti haffaste ilaaleen dhufe. Kalawaa bulaa turree kitaaba qara'uuf nuuf haarayaa miti masjiida buluun. Nuuf haarayaa miti kalawaa buluun. Barandaas bulleerra. Mukarras bulleerra qariyaa dhabne. Nuuf haarayaa miti garuu zamana kana keessa Zamana namni gaazexaa dubbisu soofaa irratti irkatee taa'ee televizhiniidhaan laayivii dabarsaa tashkarkaarii wambarii irra taa'ee dubbisu keessatti masjiida juma'aa keessa ijoolleen qur'aana rabbii haffastu keessa ooltee keessa bultee mana hidhaa zamanaawwiitti hidhamtee quraana rabbiidhaa haffazaa jirti. Sheekticha haffazchiisu qofaa miti ijoolleen achi keessatti haffaztulleen darajaa qabdan darajaa keessa rabbi olaa kaasu amma. Kanaaf mata keenya zamana nuti keessa jirru kun aakhiru zamaani zamana bilicliciin faarfamee wanni dhuka qabuu fi akka qabu bakka qabu dagatamu keessa jirra. Rabbi aqlii nutti haa kennu dafnee madrasaa kana ijaaruun dirqama keenya du. Maal jettan? Yoo isin diddanis Rabbi ni ijaara. Ilaahi ani silaa Rabbiin si biraa waa qabaadhee koo sumatu beeka malee ani waa ofitti hin beeku. Ijoolluma haffazte kanaa jedhi, sheekticha waggaa 20 ta'abe kanaa jedhi, madrasaa kana ijaarsisi, ijaaramaa isaa riivaanii muruu irratti yaa Rabbi walitti nu qabidu. Rabbi nu haa gargaaru. Rabbi nurra haa qeebalu. Itti gaafatamummaa nurra jiru kana dafnee ba'achuun gabaabdumatti barbaachisaadha. Warri sagalee keenya kana dhageessan dura warri as jirtan nama 620 wahi kan haffaze. Kanuma kanaa miti. 600n kun ilmaan lo'aa mitii ja'an. Lo'aan ilmaan sagal. Lo'aa ni beeytanii? Lo'aa jechuun bofa gurraacha. Bofti gurraachi ilmaan sagal killee cabsata. Sagal keessaa tokko guddifata jedhan. Waggumanni killee duraa cabse harkumaa fiigi. Kaafte cabsa harkumaa fiigi. Kaafte cabsa harkumaa fiigi. Takkittii xumurarra cabse san guddifata jedhan. Halqaan ilmii tokko tokko madrasaan adda addaa tokko tokko kuma eebbisiisa takkittii qofa biratti hafa kaan bakka kana seentee siin beekan. Khayrumaa beeke innis. Har'a Sheekh Khadir garuu akkan dhagayetti cufaa'u maqaa isaanii bakka isaanii harkaa qaba jedhan. Kanuma kanaa miti. Thank you. Wallaahi araadaadha sheeka araadaa argattan.